أحسنت. وإذ قلنا أحسنت يا شيخ، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأحبة الأفاضل، درسين تينا تفسير قرآنا guyyaa har'aa bakkeen irraa jalqabnu aayata 30 irraa jalqabna. Suuraan qaraanuu suuraa Baqaraati. قال الله سبحانه عز وجل: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وإذ قال ربك، واذكر يا أشرف الخلق يا محمد، أمة كانت تهمي، أمة كانت إفسي ويتي ربين كيدي للملائكة ملائكة. أما كن سينا آدم sadarkaa qabaachuu abbaan ilma namaa isa nu ibsutti seene. Rabbiin wayta Aadamiin uumuu fedhe, Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa malaa'ikaatti hime. Maal jedheeni? Innii jaacilun fil ardi, ani dachii keessatti godhaadha, khaliifa, bakka bu'aa. Bakka bu'aa maal irraa ka bakka bu'e? Immaa yakhlufu ba'duhum ba'daa, ka gariin isaanii walirraa bakka bu'u jechaadha, yookaan ammoo yakhlufu ljinna, ka jinnii irraa bakka bu'u. Jinniitu duraan dachii irra ture, dachii irratti badii dalaydee wal fixxee wal isiin jennaaniin, Rabbiin malaayikaa itti ergee, malaayikaan jinnii asirraa ariitee kaan garbatti galchitee, garba bishaanii, kaan qileetti galchitee, kaan gaara godatti galchitee, dachii tana qulqulleessite, jinnii asirraa dhaba gootee. Gaafa san namni qajeelaan shoora guddaa taphate Ibliisi. Achirraa Rabbiin Ibliisiin sadarkaa kenneefii malaa'ikaa keessatti bakka kenneef. Bakka Rabbiin kenneefii achi ture. Amma dachiin tun iraa qullaa tahuu hin qabdu. Rabbiin subhaanahu azza wa jal ilma namaa Aadamiin abulbashar irratti uumuudhaaf wayta jedhu, jinnii ennu malaa'ikaadhaan maal jedheen? Innii jaacilun fil ardi khaliifa, an dachii keessatti khaliifaa godhaadha jedheen. Ka jinni irraa bakka bu'e akkama seenaa dubbanne kanatti, yookaan ka walirraa bakka buutu, horteen isaa kun yoo du'e kuun bakka ka bu'u jechaadha. Malaa'ikaa jechuun jamcu malakin. Malaa'ikaa jechuun jamcu malakin, ergama jecha, ergama, ergamtoota. Maaliif akkas jedhaniin jennaaniin, malaa'ikaadhaan malaa'ikaa wanni jedhaniiniifi li'annahum wasaa'iqu beyna Allaahi wa beyna khalqihi, isaantu jidduu namaatii fi jidduu Rabbii waan ajaja Rabbiin dabarsu gadi fida, gadi geessa jechaadha. Namatti gadi fida, ambiyaatti fiddee, nama halaaku halaaktee, waan silaa hojjattu jaratuuyyuu Rabbiin jara ajaja jecha. Amma malaa'ikaan tuni tatashakkalu biashkaalin mukhtalifa, waan adda addaatti fakkaachuu dandayan, laakiin bifa bareedatti fakkaatan malee bifa fokkataatti hin fakkaatan. Kanaaf Dixyat Alkalbiin yeroo seenaa isaa ummanni haasahu malaayikaan isatti fakkaattee. Nabii keennatti dhuftii jedhan. Hadiisa dheeraa, hadiisa kunnaa juluusan cinda rasuulillaahi, rasuula rabbii bira odoo nu teennu, iz xala'a alaynaa rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi ka jedhu san ulamaa'ni Dihyaa fakkaataa jedhan. Xayyib, malaykaan tuni zaata qabdii? Ee, zaata qabdi, laakiin zaatni isaanii zaata nuura malee. Khuliquu lixaa'ati Illaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Waan Rabbi itti ajaju ee jechuu qofaaf uumaman. Laakiin bifa gaariitti tashakkula tahuu ni dandayanii. Kanaaf ergamtoonni Rabbii isaan argan. Haadhaa kamaa qaalahu al-ulamaa. Ilma uumaa uume kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa garii aqlii keessa kaahee shahwaa irraa fuudhe. Garii shahwaa fi aqliillee keessa kaahee aqlii keessaa fuudhe. Garii ammoo shahwaa fi aqlii keessa kaahee ka isa hinjifateen isa qaxxa'a Rabbiin. Ka isa hinjifateen. Ka isa hinjifate saniin jazaa argata. Aqlii fi aqlii ka keessa kaahee malaa'ikaa. Shahwaa hin qaban. Nyaataa dhugaatii wal horuu kana hin qaban, Rabbi keessa hin keenne. Warri aqlii fi shahwaa keessa kaahee shahwaa isaanirra caalchise ammoo jinnii. Warra aqlii fi shahwaa keessa kaahee ka isaan caalchifataniin isaan qaxxa'u banii aadami. Yoo aqlii caalchifatanii aqliidhaan fayyadamanii Rabbitti amananii jaaniba silaa ghidaa'a isii argatanii ghidaa'a aqliidhaa nyaachisanii isaan saniin fayyadaman sadarkaa malaayikaatti oli kan bal sanuu caaluu danda'a. Walaqad faddalnaa banii aadam maal jedhe? Banii aadam caalchifne jedhe. Walaqad faddalnaa banii aadam karramna, walaqad karramnaa banii aadama wafaddalnaahum alaa kathiirin mimman khalaqnaa. Yoo isaan ammoo shahwaa filatan hoo akhassi irra yaraa irra yaraatti gadi deebisa jecha. Shayxaanaa fi shayxaanaa gaditti isaan deebisa jecha. Idan malaayikaan hum khalqullaahi, hum dhawaatun nuuraaniyya, khuliquu lixaa'ati illaahi fiimaa ya'muruhum bihi walahum qudratu tashakkuli bil-ashkaali al-hasanati al-mukhtalifa. Laakiin jinniilleen tashakkula ta'uu ni dandeetti. Jinniin waan qabiihatti fakkaatti. Harree, bofa, waan adda addaa kanatti fakkaatti malee waan babbareedatti hin fakkaattu. Kanaaf jinniin yeroo isiin suuraa isii jijjiirattee gara birootti jijjiiratte san daftee irraa jijjiiramti. Maaliif jennaan isii suuraa sanitti jirtu san yoo argitee darbatte dhooytee ajjeesuu dandeetta jechaadha. Tayyib. Innii jaacilun fil ardi khaliifa jennaaniin qaaluu hin jedhaniin atajcalu fiihaa man yufsidu fiihaa, yaa Rabbi sila ati ni gootaa dachii tana keessatti man yufsidu fiihaa, nama macsiyaa dalaguudhaan dachii keessatti badii dalagu, wa yasfiku dimaa'a, ka dhiiga dhangalaasu. Dhiiga dhangalaasu. Dhiiga dhangalaasuu kana eessaa argatte jarri? Maaliif akkana jetti? Wanti isiin akkana jetteefi akka ulamaa'ni jedhanitti imma loohal mahfuuziin keessa laaltee seenaa isaanii argite jedhan. Seenaa ilma namaa waan inni wal godhuu hedu argite. Wa imma Seenaa jinniin dachii duniyaa irratti hojjatte waan beeytuuf qiyaasa gootee kunillee akkasuma gootii mitii ka jedhu man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa'a jettee gaafii dhiheessite. Wa yasfiku dimaa'a jettee safkiidhaan dhiiga dhangalaasuudhaan maaliif ta'biira godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Dhiiga dhangalaasuudhaan mafsadaa baay'eetuuyyu argama. Safkii dimaa'aatiin ta'biira godhuun kun أقبح أنواع القتل، لأنه أقبح أنواع القتل. Irra fokkataan nama waa ajjeesuudha dhiiga isaa dhangalaasuudha. Kanaaf safkiidhaan gartanii ta'biira godhee Rabbiin kenna bakka kanatti. بارك الله فيكم. ونحن نسبح بحمدك، ونحن haala nuti، نسبح بحمدك faaruu tee wajjiin si qulqulleessinun yaa Rabbii kenna. أي ننزهك تنزيها qulqullina siin malu si qulqulleessinu، التنزيه اللائق بحمدك وجلالك ka guddina kee faaruu keetiin wal qixxu malu faaruu si qulqullina si qulqulleessinu. Odoo nuti kana goonu yaa Rabbi kennaa kana gootaa jedhanii gaafatan jecha. طيب jennaaniin قال Rabbiin hoo maal jedheen deebii deebisee? إني أعلم ani ni beeka، ما لا تعلمون waan isin hin beyne, waan bakka bu'aa isa godhee uumeef anatu beeka jedhee Rabbiin. Isa bakka bu'aa godhuun gariin isaanii mafsadaa dachii keessatti dalagee dhiiga dhangalaasuun dachii duniyaa irratti isaan uumuu irraa nan dhoorguuya. Maaliif jennaan dachii tan akka jireessan salaahiyyaa keessa kaahe Rabbiin. Kheyriin isaan keessatti hedduudha. Isaanirraa nama Rabbiin gabbarutu jira. Garii isaaniirraa sharrii yoo argamellee ibtilaa'uma waliin godhuudhaafi. Kanaafi hafiinsi hin jiru, ni uumaa jedhe Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. إني أعلم ما لا تعلمون. Zaahira kana isaan zaahira laalanii Rabbiin keessaa duuba beeka kaa. Rabbiin keessaa duuba isaanii beeka. Cubuudiyyaan nama dhaabatutu jira, ibaadaa Rabbiitiin nama dhaabatutu jira. Kanaaf ni godha jedheen. وعلم آدم الأسماء amma quduraa isaa mul'isuudhaaf ka malaayikaan gaafii dhiheessite san deebii isaanii deebisuudhaaf maal godhe? علم آدم الأسماء كلها Aadamiin maqoota jiru hunda barsiise. Maqoonni kuni ka wanti hundi ittiin yaamaman, faasiin faasiin, burcuqqoon burcuqqoon, hunda isaa jecha. أسماء الأشياء maqaallee barsiise, waan inni waamameen sanillee barsiise. Laal, maqaan yoo wanni ittiin inni waamamu sun yoo hin jiraatin rakkoo, laakiin maqaallee barsiisee waan inni ittiin waamamu sanillee barsiise. Yoo farda jedhe fardi waan akkami, haywaana akkami? Harre yoo jedhe harreen haywaana akkami? Muka yoo jedhe muyni waan akkami? Kana hunda maqaallee barsiisee waan inni waamamuun illee barsiise jecha. ثم عرضهم على الملائكة eeganaa waan yaamamu san, musammayaata waan yaamamu san malaayikaarra fide isaan laaluudhaaf, hin beekamuun beekanii. فقال jedheen: أنبئوني naa himaa، بأسماء هؤلاء maqoota wantoota kanniinii naa himaa، إن كنتم صادقين yoo ka dhugaa dubbattan taatan mee naa himaa jedheen. Ajaa'iba, himuu dadhaban. Aadam isaan caaluu argan. Erganaa Rabbiin سبحانه عز وجل waan isaan jedhaniin nutti hime. قالوا سبحانك yaa Rabbii, malaayikaatu jedhan Rabbii isaanii jiru. سبحانك أي نسبحك وننزهك التنزيه اللائق بك si qulqulleessina qulqullina siin maltu. Hujiin kee xikmaarraa qullaan taatu san keessaa Aadamiin bakka bu'aa gootee uumuudha. Nuti wanni gaafanneef xikmaa kana sirraa baruufi xikmaa san beeyne. Aadamuu kunoo nu caalee, kunoo xikmaa tokko. Laa cilma lanaa illaa maa callamtanaa, nuti hin beynu yaa Rabbi waan ati nu barsiifte malee. Kanaaf ka ati nu gaafatte kana, ka ati nurra fidde kana, lam natacallam dhalika, bal tacallamna alculuuma allaa'iqa bicaalaminaa, waan nu malu qofa baranne malee nuti waan isaan baranne. Innaka anta alcaliimu alhakiim, ati yaa Rabbii keenna alcaliim, waan hundaa beekaadha, alhakiim, ogeessa, fi taqdiirihi wa tadbiirihi, waan san olii gadi garaggalchuu, waan san bakka isaan male kaa'uu keessatti ogeessa ati yaa Rabbii keenna jedhanii deebii deebisan. Tayyib, eega kanaa hoo maaltu argame? Qaala yaa Aadamu, Rabbiin ni jedheen, yaa Aadam, anbi'hum biasmaa'ihim, maqoota waan kanaa isaanitti himi. Anbi'hum biasmaa'ihim, maqaa itti himi jedheen Rabbiin. Aadam maal godhe? Hin hime. Wayta kana tabayyana lilmalaa'ikati fadlu Aadama calayhim, Aadam isaan caaluun isaanii ifa baye, xikmaan Rabbii keennaa isaaniif ifa gale. Wayta kana Aadam hime. Falammaa anba'ahum biasmaa'ihim, wayta maqoota waan kanaa, musammayaataa fi asmaa isaa Aadam dubbate, kuni farda, kuni muka, kuni kana jecha hunda Aadam dubbate. Qaala, Rabbiin ni jedheen, alam aqul lakum, sila isiniin hin jenne yaa malaayikaatiyya? Alam aqul lakum, isiniin hin jenne, inni a'lamu ghayba samaawaati wal ard, an waan samiif dachii keessatti illee namni hin beeyne, ka wallaale, ka isaanirraa fagaate ni beekan jenne? Wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun, akkasuma ammallee ni beeka waan isin tubduuna ay tudhiruuna, mul'iftanii, fi wamaa kuntum taktumuun, waan isin dhoyfattanillee ni beekaa jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Amma asirraa maal argatta? Aayata duraa irratti mujmal waan godhe, aayata tana irratti tafsiila godhe jecha. طيب، asumatti dhaabna insha Allah. Darsii itti aantu Rabbi walitti nu haa deebisu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.